Jirra jirtuu fayyaa keessanii nagaa kootii galata waaqayyoo baga nagaa fayyaa taatan isin jecha egaa akkuma argitan maal gochaa jirti hinaan jechuun keessan hin oolu akkuma argitan goommana kun jechuudha garuu baay'ee seeran hin geenye walitti waan rukkatee fi wal guddisuu wal dhoowwa jechuudha yeroo walitti guddate. Kanaaf maal gochaa jira seetanii keessa hin luluqqisaa jira jechuudha. Keessaa luluqqiseetiin hojjechuu barbaada jechuudha. Goommana hojjetachuun barbaada. Akkasumas immoo goommana kichuun baay'ee mi'aa baay'ee namatti tola jechuudha. Kanaaf goommana kichuu kana barbaade tanan akkasumas immoo keessaa haphatu yoo keessaa haphatee babal'ataa jedhama jechuudha akkasuma kanaafidha jechuudha kana nani keessaa guuraa jiru keessaa guurimmoo ingatu jechuudha nan hojjetadha nani waxa jechuudha walumaa galatti egaa goommanni beekama biyya keenyatti. Kana fakkaatame koottaa warroonni akka kiyyaa akka duraan jechuudha warroonni oddoodha goommana fa'aa guurtaan waa hedduu fa'aa jechuun namni baadiyyaa waa baay'ee ija dura nama deema irra caalan keenya immoo warroota baadiyyaatti guddateedha jechuudha. Baadiyyaa keessatti immoo wantoota garagaraatitu argama. Goommanni jira dinnichaan jira akkasuma ashaakiltoonni garagaraa jechuudha firaafirii biqiloonni garagaraa jiru isaan keessaa inni tokkoffaan beekamaan goommana jechuudha yeroo baay'ee anis kan warra ka'uudhaan goommana hojjetachuu barbaade tananii kichuu kana jechuudha isa kana hojjechuufan akkasumas immoo keessaa haphatus jedhee keessaatii guuraa jira jechuudha. Kana fakkaata goommanni kun waa itti roobne malee osoo itti roobe baay'ee tokko gaariidha. Rooba roobne rooba baay'ee roobaa hin jiru samuuna kana garuu har'a nuuf roobe galanni waaqayyoof haa ta'u nuuf roobee jira. Kanaafidha malee baay'ee guddata jechuudha silaayi yeroo duraan na jalaa badee amma yeroo lammaffaa kana ta'aa jira jechuudha. Yeroo ammaa kana keessa ta'aa jira amma gannatti deemas waan ta'eef hin ta'a garuu walitti baay'ateet wal qancarse jechuudha. Kanaafin keessaa gugguuraa jira isan keessaa gugguure kana immoo akkuma argitan keessaa hin luqqisaa jira luqqisee ka'ee irraa kuta jechuudha mataasaa. Maalifi akka kanaafee akka babal'atutti jechuudha akka babal'atee marguu fi kinoo haala kanaan guuree irraa hundee isaa irraa mummureen jira jechuudha. Kana fakkaata kun immoo akkaataan itti hojjedhe jechuudha hojjedhee tanan jechuudha. Kan immoo yoo argitanii jiraattan faasigaadhaan dura akkana jiraayyuu ture jechuudha. Akkana jira faasigaadhaan dura haala kanaan jira ture amma immoo torbee tokko lama caalle keessatti baay'ee guddate jechuudha. Laala osoo rooba qabaatee baay'ee tokko kan guddatu isiniin jechuu barbaade tananii baay'ee namatti tola in ariifata jechuudha. Ariifannaa qaba goommana gurraachas miti adis miti wal keessa jechuudha. Akkuma argaa jirtan jechuudha adii fi gurraachis waluma keessa dafeetidha kan gahuu osoo rooba roobni jiraatee baay'ee tokko gaariidha. Haaluma kanaan ka oddoo keenya keessa wantoota nu barbaachisanii facaasne garuu waan xiqqoodha jechuudha amma kan hojjetamaa jiru waan guddaa immoo suutuma jennee itti hiidha. Kana fakkaannaa isiniin jechuu jaalannaa koottaa wanta goommana wajjin nyaanna wajjinii haa nyaannu isiniin jedha kaniin hojjedhe. Kana fakkaata egaa yoo dhiyoo keessatti kan gahu goommanni gahee kan guuraa gahu isiniin jechumaa fi hordoftoota keenya
warroonni mana kanaaf haaraa taata subscribe share like gochuudhaani nu jajjabeessaa isiniin jenna. Kinoo haala kanaan baay'iseen guuree jechuudha dhugaa yoo dubbadhe kan ammoo asitti kana anuma nyaata namni biraa hin nyaatu nama takkatti hin kennu jechuu kooti jechuudha. Egaa haala kanaanii keessa haphisne yoo keessa kan haphisan immoo hin ganne jechuudha. Kaayii goommanni kichuun baay'ee mi'aa warri beektanii baay'ee mi'aa warri arabaa kana dheedhii nyaatu jechuudha. Akka salaaxatitti muranii wantoota tatta'ee itti goggodhanii jechuudha. Kophaa akka salaaxatitti fayyadamuu jechuudha. Goommanni kichuun baay'ee barbaachisaadha. Isaan akka salaaxatti fayyadamuu dheedhii nyaatu jechuudha. Nu garuu hin beeknu dheedhii nyaachuu hin beeknu jechuudha. Kanaafuu ani haaluma keenya nan hojjedhe jechuudha. Kana fakkaataa walumaa galatti warroonni turtii nu faana taasistan galatoomaa ulfaadhaa isiniin jenna. Warroonni immoo maa baddee samuunii kana maa baddee eessa baddee naan jettan deebi'een jira jechuudha. Yoo Waaqayyoon jedhe deebi'een lammatumaa isinirraa hin baduu isiniin jechuun jaaladha. Yerumatu biizii nama godhaafi malee badiisaa akkasiitiif miti. Egaa amma fuulduratti baadiyyaas qonni gahee jira. Dinnichi yaa'ee margee jira. Waa hedduu jira. Shunkurtii yaa'ee margee jira. Balgiin jechuudha garbuun yaa'ee margee sirriitti jechuudha jira. Egaa kana yeroo biraatitti viidiyoo isiniif qabadhee nan dhufa. Har'aaf garuu oddoon akkana fakkaataa isin jechuu jaaladha. Har'a immoo Waaqayyoof haa galatu nuuf roobee jira. Waa baay'ee nu roobe. Kan gara fuulduraatis kaa'isumatu beeka waan hundumaa. Isin immooyyuu nu faana turuu keessaniif galatoomaa. Baay'ee kottaa haa nyaannu. Qophaa'ee jira wanti hundumtuu isiniin jedha. Nagaan naa tura. Horaa bulaa deemana.